Waa'ee gubboofa mana amantaa keessatti gubboon jira waa'ee miindaa amma fakkeenyaanis ni kaasa mana amantaa qulqulluu Mikaa'elaatti daaqoniin tokko dura 9,000 nyaata ture amma naannoo 11,000 galeeraadhaan tarii luboonni baadiyyaa kun mataa dhukkubbii isinitti ta'uu danda'a sababni isaa ani waa'ee lubaa miti nan kaasaarra lubaan moo meeqa akka ta'u isin hin beektu daaqonii tokkotu ji'aan jechaadha. Egaa qiddaaseen walitti fufisaa yeroo qaddasamuuf filataan jira faasikaan jira kana boonesiin qabu isa malee jechaadha fitaatiin jira waan garagaraa jira kana malee jechaadha hin jira kun asuma immoo mana amantaa qurquraa Egzaabeer Aabitti tarii ijoolleen achi dhuftan jiraachuu dandeessu daaqoniin tokko meeqa nyaata 3,000 natti fakkaata Mikaa'elaa fi Gabreelii bataskaanuma tokko godhanii isa Gabreelii sun isa Gabreelitti ijaaran mana amantaa baadiyyaati isa kufe laa isa akkasitti dhaabbate bu'uura dhabe isa kufe suniif yoo kaasan maal rakkina qaba gaafa Gabreelii chuma keessaa nu baasu alaa falmaan jiran waan ta'uu qabu sanitti maa jira mana amantaa keenya karaa baay'ee miidhamaa arti kanaaf iyyuu mana amantaa lama ijaaruun maaf barbaachise mana amantaa tokko keessatti Ansin ajaa'iba amma Finfinnee naannoo Wiingeet namoonni beektan Phaawulosii fi Phexrostu jira mana amantaa ani gaafan mana amantaa maddiitti ijaaramu isumatu inni sun kan durii waan ta'eef isa ijaaraa waan turan natti fakkaate ture garuu mana amantaa achitti ijaarame kan Gabreeliiti Gabreeliin immoo sara Aaskoo jira mee hubadhaame Aaskoo Gabreeliin jira Gabreelii achitti ijaaru mee baajan achitti mana amantaa baadiyyaa xaafii faa zabiibii faa yoo bitan rakkina qaba rakkina qabu kana illee ilaala Aarsumaan Dubroo Maariyaam eegumsi ergamootaa kadhannaan qulqullootaa jaalalli duuka buutotaa hunduma keessan hunduma keenya faana haa ta'u egaa sagantaan keenya baay'ee sinin turusu kanaaf kaayyoon keenya inni har'aa immoo tokkoffaa egaa yaadni uummata irraan kaa'e isinirraa yaadan kaasna yeroo hunda kan baay'ee nama dhibu tokko baay'ee hanqina keenya kan ta'e waanuma sadarbee haasofna jechaadha ebeeluu akkasina godhee abbaa ebeeluun akkasina godhee ani akkasin ta'e inni kana jedhu har'a kaayyoo keenya miti jechaadha gara fuulduraatti maaltu nurraa eegama gara fuulduraatti maal goona isa jedhudha malee isa kaleessa dabarsinee mana amantaatti kanan ta'e ebeeluun ari'ee kan akkasin ta'e kan jedhu har'a hin jiru jechaadha kanaaf iyyuu gara fuulduraatti maal goonu akkamitti gara fuulduraatti tajaajila kana fuula tokko gara fuulduraatti akka bunnudha malee isa wantoota dabarsan guyyaatti haasofnus akka hin taane asumaan kaayyoo waltajjii keenyaati jechaadha walumaa galatti kaayyoon keenya inni har'aa nuti hundumti keenya mana amantaa keenyaaf waan barbaachisnuuf waan mana amantaa keenyaafis barbaachisu abboota keenya duukaa dhaabbannee wanta mana amantaa keenyaaf barbaachisu guyyaatti mari'annu guyyaatti murteeffannudha waan ta'eef hundumti keessaniyyuu hanga dhumaatti obsaan akka nu hubattanii jedha anan barbaadu immoo kana isinirraa tasgabbiidhaan akkana dhaggeessan jechaadha sirriitti na hubadhaa wantoota nama haasaa jiru kana jechaadha egaa tokkoffaa irratti holola miidiyaa irratti hubachiisa siniif kennuu kan barbaanne jechaadha koreen keenya mari'ateeti jechaadha hubachiisa kana gamaggameeti koreeni kan siniif darbe jechaadha kanaaf holola miidiyaa irraa tokkoffaa wantoota post ta'u amma fakkeenya yeroo darbe Adaamaa irratti xiqqoo kaaseen ture wantoota amma miidiyaa irratti post ta'u maalillee akka ta'an jechaadha fakkeenyaaf amma yeroo darbe keessa waan humti kun ka'ee abbaa keenya kabajamoo Abuuna Saawiroosiin mucaa qabullee jedhanii ture miti akka dura mucaa qabu beektu warroonni argan karaa miidiyaa illee warroonni ilaalan akka mucaa qaban hin beekan mucaa qabu jedhame miti inni beekus inni hin beeknes seenaa isaanii jechaadha akka qaban miti waanuma hin taane odeessaa ture edaa mucaa qabu akkas akkasii jechaa ole uummanni jechaadha argitanii waanuma sangaan dhalee kanaaf iyyuu wantoota akkanaa gurratti illee namatti hin tolle wantoota akkanaa kanarraa akka of eegnudha jechaadha olola miidiyaa soba miidiyaa irratti gaggeeffamu fakkeenyaaf unuma keessa warroonni asuma jirru kun jechaadha warroota kan keenya miti warroota jaraa amanaa turre miti miidiyaa irratti
Kan isaan gadhiisan akkas jedhan akkana ta'ee miidiyaa irratti waan baay'ee argeeraan. Karaa miiseejii illee dhufee gudii nu gootan waan garaagaraa kan jedhu jira. Siin amannee akkas nu gootan. Ejjennoo qabaachuu qabna waan ta'eef wantoota miidiyaa irra jiran adda baafadhaa. Keessattuu ekalee miidiyaan jedhu baay'ateera amma karaa isaanii jechaadha. Yoo argitan walga'iidhuma Sinodoosii ammaa kanarratti illee kan gashan ofii isaanii kan isaaniif ta'u filataniiti. Miidiyaa kan jedhan yuutuubiidhaan kan baay'atan jiru. Tawaahidoo miidiyaa, itaarti miidiyaa waan garaagaraa kan jedhamu. Isaan akka isaan jedhanitti waan gadhiisaniif soba karaa feesbuukis, karaa yuutuubis, karaa garaagaraa soba labsu isaan. Kanaaf isaan kanarraa akka of qusattan. Kana malee isinoo maal poost gootu beemu. Fakkeenyaaf quuqama jechuun karaa kamiinuyyuu quuqama qabdan sun ibsuu jechaadha. Fakkeenyaaf sooshaal miidiyaa feesbuukii fayyadamtu yoo ta'e feesbuukii kanaan maal fayyadamtu siin? Feesbuukii kanaan uummata keessan kanaan gargaarre taanaan soofne taanaan feesbuukiin maal sinii godha? Footoo kaatee muka jalatti bakka garaagaraatti iddoo magariisatti footoo kaanii poost gochuun gatiin qabu. Inni sin beeka jechaadha. Kanaafiyyuu feesbuukii fayyadamtaniin illee miina haasa'uu dandeessu jechaadha. Isa ebeelu gadhiise isa laaltanii shakkii keessa amma galtan kanarratti akka irraa of qusattan jechaadha. Waan hin taane laaltanii sodaa shakkiidha amma dhugaa dubbachuuf as keessa warroonni jirtan guutummaan guutuutti itti amantanii warroonni dhuftan jirtu osoo hin jedhee marka baasuu dandeessu. Keessan hin beekon waaqa beeka. Hundumti keessan garaan keessa 50 ta'eera. Kutannoo ejjennoo qabaachuu akka qabnuuf jechaadha. Kanaaf kana irratti jechaadha. Inni gara biraa immoo waa'ee Sinodoosii Oromiyaaf sabaaf sablammootaa kana nama bira geessisu jechaadha. Akkamitti akka nama bira geessistan? Fakkeenyaaf barattoota dilbataa, waldaalee garaagaraa. Kana malee immoo kutaalee lallabaa hin jiru miti manneen amantaa keessa sibkata wangeelii kan jedhaman jechaadha. Isaan fa'aa akkamitti akka isaan bira gahu akkamitti isaan akka ibsan jechaadha wantoota kana nama akkamitti akka amansiistan jechaadha tokko dhufee amma Sinodoosiin akkas ta'aa jira waan ta'eef kootu fudhumee hirmaadhumee jedha nama keessattis bakka garaagaraattis jechaadha akkas miti wantoonni akkanaa jechaadha haala salphaadhaan miti waan ta'eef kanas gahe kanaafiyyuu abboota guguddoodhaaf kan hin ciisne immoo siniif ciisuu danda'a waan ta'eef of eeggannoodhaan nama bira akka geessistaniif hubachiisa kennuuf jechaadha. Fakkeenyaaf yeroo nama tokkotti dhiyaattanii waa'ee rakkina mana amantaa haasoftanii gaduma fuutanii gubbaadhuma isaatti immoo osoo hin taane manneen amantaa cufaman kaasuudhaan manneen amantaa cufaman sababa godhachuudhaan tajaajiltoota dhabaman tajaajiltoota amantii isaanii gadhiisan amantoota mana amantaa irraa badan kana kaasuudhaan nama kana gara eenyummaa mana kiristaanaatti deebisuudha jecha. Sanbooda kophaa sabakaa gubaayee sibkata wangeelii barattoota dilbataa isaan kana kophaa haasofsiisuudhaan amansiisuudhaan walitti qabuun ni danda'ama jechaadha. Kanaaf haala kanaan illee akka taasisamu jechaadha. Inni gara biraa sagantaa hafuuraa guguddaa qopheessuudha jechaadha. Kun amma waltajjiidha walgahiidha. Koreen olaanaa godina Shawaa Bahaa kana qopheesseera. Mee aanota garaagaraa irraa warroonni dhuftan aanaa keessanitti kan qopheessitan jirtu? Aanaa keessanitti jechaadha. Kanaafiyyuu aanaa keessanitti illee akka qopheessitaniif jechaadha. Walgahii garaagaraa aanaa keessanitti namootaaf akka qopheessitan jechaadha. Kanaafiyyuu namoonni aanota keessan jiran amma akka godinaatti kun aanaa garaagaraatti immoo osoo qophaa'ee akkanuma namoonni hedduun ni dhufu jechaadha. Kana malee immoo sagantaalee hafuuraa guguddaa qopheessuudha. Tokkoffaa mana amantaa keessatti. Mana amantaa keessatti sagantaa guguddaa qopheessuu jechaadha. Namni afaan isaatiin akka baratu. Sanbooda namni ilaalcha gaarii kanaaf qabu gara kanaa dhufaa deemaa jechaadha. Inni gara biraa immoo dirreen masqalaan jira miti. Bakka itti masqalli ximqanni bahu mana amantaa kan ta'e. Bakka sunitti sagantaa guguddaan qophaa'uu ni danda'a. Yeroo kana ortodoksii qofa osoo hin taane amantaa garaagaraa kan hordofu gara keessan dhufa waan ta'eef jechaadha. Egaa kana faallee jechaadha. Inni gara biraa wanta hundayyuu ija amantaatiin ilaaluudha jechaadha. Kan yeroo isiniin jedhu asirratti sirriitti na caqasaa. Ija amantaatiin ilaaluu jechaan amma fakkeenyaaf jarri kun ija amantaatiin osoo ilaalanii laphee amantaatiin osoo ilaalanii mee maal rakkoo qaba? Amma paappaasonni muudamanii Oromiyaa keessa miti kutaalee Itoophiyaa fi biyya garaagaraa deemaniyyuu maqaa Kiristoos osoo lallabanii rakkina qaba. Ija amantaatiin yoo laallame jechaadha. Maal rakkina qaba? Ija amantaatiin jechaadha. Abuuna Saawiroos fa'aa abboonni keenya episkooposatti 26 miti 26 muudanii deemaa maqaa Kiristoos lallabaa amantoota gara Kiristoositti deebisaa osoo jedhanii maal rakkoo qaba ija amantaatiin osoo laallame.
rakkina hin qabu jecha. Kanaafiyyuu nuti akka isaanii osoo hin taane ija amantaatiin ilaaluu qabna jecha. Yoo nu arrabsan ishoo jennee fudhachuu, yoo nu ari'an ishoo jennee yeroo kana isiniin jedhu immoo akka guuggee garraamii taane akka bofaa immoo abshaala ta'uu qabna. Mana amantaa irraa tajaajila irra mana amantaa naa gadhiisi deemisa siin jedhuuf osoo hin taane ari'atamuun gosa garagaraatu waan jiruuf jecha. Kanaaf haala kanaan taasisuu qabna isiniin jedha. Inni gara biraa abbootii gadaa fi haadha siiqqee kanarratti jechaadha. Naannoo keessan kan jiran. Asirratti keessattuu bulchitoonni mana amantaa tokko paappaasonni keessattuu paappaasiin godina keenyaa fa'aa isaan kun abbootii gadaa haadha siiqqee fa'aatti fayyadamuu barbaadu. Hubadhaa. Abbootota gadaa keenya naannoo keenya jiran haala kana seeraan hubachiisuudha. Sinii galee haala kana seeraan hubachiisnee qabachuu qabna jechaadha. Yeroo tokko ifa manaa godhaati abbootiin gadaan keenya yeroo yaada kana faalleessan yeroo arginu jira waan ta'eef jechaadha. Gara aangoo fi gara humni jirutti yeroo deebi'an ni argina waan ta'eef wantoota dabarsine waan ta'eef jechaadha. Kanaafiyyuu isaaniin illee isaan wajjin akkamitti yaada kana gara fuulduraatti isaan nu fuuldura bu'anii isaan faana akkamitti akka deemnu illee gochuu qabna jechaadha. Inni gara biraa immoo waa'ee alaabaa mana amantaati. Alaabaa jechaadha. Sirriitti kan hubattan. Alaabaa mana amantaa keessa kan jiru manni amantaa alaabaan ishii maalidha? Fannoo Kiristoos miti. Amma as keessa luboonnis jiru, daaqonoonnis, barsiisonnis jirtu. Alaabaa mana amantaa keessa jiru isa qalama biraa qabu adaraa Waaqayyooti. Mana amantaa keessaa baasaa gata. Ammas irra deebi'een jedha. Nuti kan beeknu mallattoon mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo fannoodha. Alaabaan ishii fannoodha. Yoo ta'uu didellee waan adiidha, waan qulqulluudha jechaadha. Fakkeenyaaf namni tokko itti hojjetee yeroo falmu argina. Alaabaa kana sabbata maaramiiti, sabbata Waaqayyooti. Eenyutu arge sabbata maaramii? Akka isa hidhatte eenyutu arge? Waaqayyo sabbatni maal isaa godha? Sabbata Waaqayyooti. Dur akkas jennaan sabbata Waaqayyoo kan jedhamu immoo gosa 8 isa gubbaa irratti arginu, samii irratti arginu jechaadha. Ilaala. Ittuma qabee kan mormu jira waa'ee alaabaa kanaa jechaadha. Hubadhaa ammas. Kanaafiyyuu sabbata maaramiitii, sabbata ebeluutii inni kun hin jiru mana amantaa keessa. Jalqaba mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatiif eenyu kenne alaabaa kana? Amma fakkeenyaaf Itoophiyaadhuma keessara. Raashiyaan Ortodoksiin jiru, Gibsi jiru, Hindi keessa jiru. Alaabaa kana qabatanii bahanii beeku. Yoo argitaniittu ta'e muka irratti uffata adii godhanii fannoo gidduutti godhaniiti kan isaan baatanii deeman jechaadha. Kanaafiyyuu alaabaan kun kan mana amantaa keenyaa miti. Fakkeenyan isinii dabala. Poolitikaa keessa san hin beeku, poolitikeenyaas miti. Baaldaraas fa'aa kan jedhaman, Gimboot Sabaatti kan jedhaman beektu miti paartii siyaasaa. Alaabaan isaanii maalidha? Arongaadee bicaa gayyii kana miti. Alaabaan baaldaraas Finfinnee keessatti fa'aa kan dorgomaa turan jechaadha. Alaabaan isaanii kamidha? Kanadha miti. Manni amantaa alaabaa paartiin siyaasaa tokkotti fayyadamurraa maaliif bilisan taatu? Maaliif bilisan goonu nuti? Manni amantaa hin jaalattu miti mana amantaa? Manni amantaan keessan manni amantaan keenya. Amma barattoota dilbataa irratti uffata godhanii yeroo warabii maqoomaa irratti hidhanii waan garagaraa jira. Kanaafiyyuu manneen amantaa keessattuu gara baadiyyaa jiraniif irratti sirriitti kan isin wanni gochuu qabdan amma fakkeenyaaf uffata dhabnee yoo jedhan barattoonni dilbataa gara baadiyyaa keessa jiran nuti isin hodhisiisna jedhanii maal godhu alaabaa kanaan kan hojjetamee jiru uffata kana guuranii geessuuf jechaadha. Hojii isaanii ilaala. Kanaafiyyuu alaabaan kun kan mana amantaa miti. Kan mana amantaati. Tokko immoo barsiisonni tokko maal kaasu sabbata Waaqayyo yookaan immoo mallattoo Noohii Waaqayyo Noohiif kan kennedha jedhu. Sadi miti immoo. Isa immoo warroonni saala wal fakkaataa warroonni gee jedhaman warroonni saala wal fakkaataatiin addunyaa kanarratti amma hojii Waaqayyo akka bara Looxfaa jechaadha. Akka bara sunii namoonni akka saala wal fakkaataadhaan wal fuudhan dhiiraa fi dhiiraan dubaraaf dubaraan wal fuudhan alaabaa kana fayyadamaa jiru. Isa samii irratti mul'atu isa warroonni kaan qasta dammanaa Noohiidha akkasidha warroonni jedhaman isaan kun immoo fayyadamaa jiru. Ammas manni amantaa immoo saala wal fakkaataa baay'ee xireeffatti waan ta'eef kanarraa bilisa ta'uu qabdi manni amantaa. Kanaaf manneen amantaa keessa kan sin ajaa'ibu bakki dhagaa irratti iddootti dibamu jira. Amma mana amantaa qulqulluu Mikaa'elaas ilaalame. Bakki hin dibamne jira. Ibsaa irratti dibameera. Bakka garagaraatti dibameera.
Kanaaf iyyuu kanarraa bilisa ta'uu qabdi manni amantaa. Kanaaf eenyutu achi keessaa baasuu qaba kana? Uumamatu baasuu qaba. Irratti hojjedha. Dhugaan siniin jedha. Manni amantaa hanga yoomitti abbaan barbaade kan itti haasa'u. Manni amantaa amma yoomitti paartii nama tokkoo, paartii siyaasa nama tokkootiin kan dorfamtu. Osoo ta'ee kanaan duras dubbadheera. Inni nuti uffanne kun waa'ee poolitikaa isaanitti fakkaata isaanii. Garuu kan mana amantaa ta'uu kan qabu isa kana. Guyyaa 48tti kan nuu kenname isa kana. Fakkeenyaaf namni hin beekne jira waa'ee kana guyyaa 48tti gaafa kiristinnaa kaane maaliif akka hidhanne namni hin beekne jira. Fakkeenya waadaa guddaa guyyaatti galleedha. Waadaa guddaa jechaadha. Diimaan ani amantaa kootiif jedhee dhiigni dhangalaasullee yoo ta'e, dhiiga dhangalaasullee yoo ta'e, wareegamullee yoo ta'e, fannifamullee yoo ta'e amantaa koo keessa ture osoo amantaa koo osoo hin jijjiirin osoo washaakkatiin amantaadhaan ture amantaa koof nan wareegama jechuudha. Dhiiga nan dhangalaasaa jechuudha. Gurraachoo akkuma amma ta'aa jirru kana jechaadha. Godaanuu yoo dhufe, ari'atamuu yoo dhufe, godaansi jibbi garaagaraa yoo karaa amantaa keenya nutti dhufe rakkina kamillee ni fudhanna jennee waadaa guyyaatti galle. Adiinoo Waaqayyotti abdachuu jechaadha. Jireenya san dabarre jireenya lammataa Waaqayyo wajjin abdiidhaan akka jiraannuuf isa akka waadaa guyyaatti galleedha jechaadha. Guyyaa 80 Kanaaf ilaa wangeela mootummaa Waaqayyoo kan jedhu gidduu irratti kan asiif asiin ergamoonni jiran qamadii wayiniin kan irra jiru loogoo mana amantaa hin jira miti hin beektu isa gidduu kaanii kan mana amantaatii jechuu jalqaban amma immoo dura lummuttii ture. Isas qulqulluu Siinodoosii raggaasisne. Hubadhaa. Qulqulluu Siinodoosii alaabaa mana amantaatiin jenne kana kan taasisu tokkoffaa waldaa qulqullootaati. Waldaa qulqullootaatiin waan ta'eef manni amantaa yeroo ammaa kana durfamaa kan jirtu isaanidha mana amantaatti kan haasaa jiru jechaadha. Innis kan mana amantaa keenyaa walumaa galatti kan mana amantaa keenyaa kan ta'uu qabu fannoo yoo ta'u baate immoo isa loogoo mana amantaa kana ilaa wangeela mootummaa Waaqayyoo isa jedhu kana qofadha waan ta'eef kana har'aa kaastanii hojii manaa guddaa akka irratti hojjettan isiniin jedha. Xumuraan jira. Inni gara biraa tokkoffaa waa'ee gubboofa mana amantaa keessatti gubboon jira waa'ee miindaa. Amma fakkeenyaanis ni kaasa. Mana amantaa qulqulluu Mikaa'elaatti daaqoniin tokko dura 9,000 nyaata ture amma naannoo 11,000 galeeraadhaan. Tarii luboonni baadiyyaa kun mataa dhukkubbii isinitti ta'uu danda'a. Sababni isaa ani waa'ee lubaa miti nan kaasaarra lubaan immoo meeqa akka ta'u isin hin beektu. Daaqonii tokkotu ji'aan jechaadha. Egaa qiddaaseen walitti fufisaa yeroo qaddasamuuf filataan jira, faasikaan jira. Kana boonasii ni qabu isa malee jechaadha. Fitaatiin jira, waan garaagaraa jira. Kana malee jechaadha. Hin jira kun. Asuma immoo mana amantaa qurquraa Egzaabeer Aabitti tarii ijoolleen achi dhuftan jiraachuu dandeessu. Daaqoniin tokko meeqa nyaata? 3,000 natti fakkaate. Inni reefu gale. Argitanii? 3,000 nyaata. Sibkata wangeeliin iddoo biraa meeqa nyaata? 15,000 akkas nyaata. Magaalaa kanatti jechaadha. Gara Finfinnee yoo ilaalle mana amantaa tokko keessa sibkata wangeelii manneen amantaa guguddaa tokko keessa 25 faatu jira. Ilaala. Isaan qarshii meeqa akka nyaatan. Kanaafiyyuu ilaala kanallee jarri kana taasisaa jiru. Kana malee amma namni tokko barumsaan cimaa kan ta'e daaqoniin tokko ramadamuuf amma tarii daaqoniin yoo xinnaate yoo birriin qabu ta'e 50,000 gadi hin kaffalu gubboo jechaadha. Mana amantaa seenuuf nan qaddasa nan tajaajila jechuuf. Kun waan jiruuf kana kan hambisuu qabu eenyudha? Uunuudha jechaadha. Kana hubadhaa. Kana malee immoo daaqoniin osoo jiru daaqonii biraa fiduu. Lubni osoo gahaan achi keessa jiru luboota kan biraa fiduu. Amma maaltu faa barame beektu luba yookaan daaqonoota garaagaraa bakka garaagaraatti fidanii akka namni oduu isaanitti odeessu. Akka isaaniif informationii guuru. Kana malee birriidhuma taa'ee nyaatu gaafa qaddasee qaddasuudhaani firas haa ta'u bakka garaagaraatti fidanii mana amantaatti guuruu jalqabaniiru. Kanallee to'adhaa. Qarshiin mana amantaa dhugaa dubbachuuf akka seera mana amantaa keenyatti qarshiin mana amantaatti galuufaa maal ture beektu? Warroota mana amantaa jala ta'an rakkatan jiru miti. Kan mana hin qabneef manni ijaarama ture, kan rakkataniif rakkinni ittiin bahama ture. Garuu har'a namni kana godhu jira. Baay'ee ulfaata jechaadha. Kanaafiyyuu kanallee ilaaluu qabdu. Kana wanni jala gashuu qabdu. Hundumti keessan hubannoo jala gashitanii kanarra geenyeerra manna amantaa keenya kanarra geesseetti. Nuti dhaloonni har'a jirru qeerroon qaarreen dhaloonni maanguddoonni luboonni kana maal gochuu qabna? Mana amantaa keenya akkamitti bilisa baasuu qabna?
Kana sirriitti qabadha. Kan akka qabattan nan barbaada jechaadha. Kana malee amma immoo faashinii ta'aa kan jiru tokkoffaa amma inni illee rakkina hin qabu. Tsillaatiin amma magaalaa Bishooftuu keessa hin jirre dabalataan yoo dhufee gale rakkina hin qabu. Gaariidha. Nuun nutti tola. Qulqulloota hin beekne seenaa isaanii waan garaagaraa kan hin beekne baruu dandeenya. Inni sirriitti baratamaa jiru immoo amma mana amantaa tokko keessatti mana amantaa lama ijaaru. Kanoo waa'ee kanaa yaaddanii beektu. Amma Mikaa'ela keessa manni amantaa Mikaa'elaaf Gabreelii jira. Garuu irra caala kan irratti tajaajilamu Mikaa'ela. Gabreeliin akkasumatti tola. Garuu gaafii irratti qaddasu. Yoo achi keessatti qaddasanis achi keessatti qaddafamu garuu hin dhaga'amu. Gaafa Gabreelii kobaachii guru gaafa Mikaa'elaa kobaachii guru. Goorgisii yoo deemtan maaramiin guddaan ijaarameera. Kaatedraalli guddaan ijaarameera. Goorgisiin immoo manni amantaa kobaan ni jira. Hubadhaa asirratti maal jechuun barbaada. Mikaa'elaaf Gabreeliin nuti amma Mikaa'elaaf Gabreeliin waamnu addaan hin baasnu miti. Yaa Mikaa'elaati karaa mirgaa yaa Gabreelaati karaa bitaana eegii jenna miti. Mikaa'elaa fi Gabreelii bataskaanuma tokko godhanii isa Gabreelii sun isa Gabreeliitti ijaaran. Mana amantaa baadiyyaati isa kufe laa isa akkasitti dhaabbate bu'uura dhabee isa kufe suniif yoo kaasan maal rakkina qaba? Rakkina qaba? Gaafa Gabreelii chuma keessaa nu baasu. Alaa falmaan jiran waan ta'uu qabu sanitti maa jira. Manni amantaa keenya karaa baay'ee miidhamaa jirti. Kanaafiyyuu mana amantaa lama ijaaruun maaf barbaachise mana amantaa tokko keessatti? Ansin ajaa'ibu amma Finfinnee naannoo Wiingeet namoonni beektan Phaawulosii fi Phexrostu jira manni amantaa. Ani gaafan manni amantaa maddiitti ijaaramu isumatu inni sun kan durii waan ta'eef isa ijaaraa waan turan natti fakkaatee ture. Garuu manni amantaa achitti ijaarame kan Gabreeliiti. Gabreeliin immoo sara Aaskoo jira. Mee hubadhaame? Aaskoo Gabreeliin jira Gabreelii achitti ijaaru. Mee baajanni achitti mana amantaa baadiyyaa xuwaafii faa zabiibii faa yoo bitan rakkina qaba? Rakkina hin qabu. Kana kanallee ilaalaa. Gara fuulduraatti kun illee akkaafu taasisuu qabna. Iddoodhuma tokko mana amantaa tokko waan ta'eef mana amantaa tokko yoo nuuf bahe nuufuu gaariidha waan ta'eef jechaadha. Dhumarratti abboota siyaasa keessa galanii mana amantaa keenya balleessaa jiran adda baafannee beekuu qabna jechaadha. Fakkeenyaaf abbaa isaan kan jedhamu ni beektu. Wallaalta miidiyaa irratti isa shugguxiin makiinaa isaa keessaa bahe. Makiinaa V8 fa'aa warroota oofan jechaadha isaa. Shugguxiin makiinaa isaanii keessaa bahu. Kana malee yeroo waraana Tigraay gara adda waraanaa deemuudhaan waraana kan labsaa turan jechaadha. Hubadhaa abbaan tokko waraana labsamoo waraana dhaabsisame. Deemaa cafa ajjiisaa jedhame ijoollee warroota biyya Tigraay keessa jiran akka ajjeesaniif isaan diina isaan seexana ajjeesaa jechaa turan. Ilaalaa. Ammoo Oromoon amma Paappaasiin Oromoo ta'ee amma muudamu ani aangoo kun gaddiisaa kan jechaa jiran Abuna Phexros fa'aa barreessaa olaanaa Sinodosii jechaadha. Kana kanatu jira argitanii. Amma Oromoon maal godhe? Isaan dura waaqa isaa beekee yaa amma yeroo laga deemee yeroo reeffatus yaa waaqa laga kana uumte nagaa nu godhi bacaqee gannaa nu baastee booqaa birraatti nu baasteetta. Galanni fulfinni siif haa ta'u kan kadhataa ture waaqa isaatti kan amanaa turedha malee kan sin ajaa'ibu aarsaan ooriitii keessa aarsaa godhamaa turellee naannoo Oromiyaa keessatti inni durii bakka garagaraatti kan mul'ataa ture jechaadha. Abboonni keenya durii aarsaa ooriitii yeroo waaqayyoof dhiyeessan bakka garagaraatti kan mul'ataa ture yeroo ooriitii bara ooriitii sun jechaadha naannoo Oromiyaa keessatti ture jechaadha. Kanaafiyyuu namoota kanarraa warroota Abuna Maqaariyoos fa'aa deemaa lolaa dhaqaatii kutaa warroota Amaaraatiin isaan immoo jechaadha ergaa dabarsaa turan jechaadha. Maal taatee teessa? Maaliif dhiira ta'a jechaa turan isaan keessa darbanii jechaadha. Dhiira ta'a deemaa deeffadhaa lafa keessanii maaliif teessa? Itoophiyaa kan godhe Amaaraadha. Itoophiyaa ilaala deemaa jedhanii Amaaraa kakaasaa turan jechaadha. Abboota amantaa irraa kanan eegamu. Ammas abboonni amantaa kana taasisan mana amantaa keenya keessatti bifa wantoota akkanarraa qulqulluu ta'uu qabu. Abboonni amantaa kan isaan dubbachuu qaban waa'ee Kiristoosii, waa'ee Dubroo Maaramii, waa'ee kadhannaa biyyaa, waa'ee jaalalaati malee waa'ee siyaasaa keessa galuun qabani. Kan nu falmaa jiran warra kanadha. Kanaafiyyuu nutoo maal eegna? Kan nu falmaa jiran isaan kana. Kutii caccabsi ajjeesi fannisi warra jedhanidha. Har'a mana amantaa keessa galanii tajaajiltoota garagaraatti amantoota hedduutti kan gufuu ta'aa jiran jechaadha. Kanaafiyyuu kanarraa egaa akka
bilisa taanu jechaadha. Inni gara biraa ayyaana cuuphaa warroonni minxaafaa fi maabar kan jedhaman ni jiru miti. Shaashii hidhatanii waan garagaraa ni dhageessisu. Inni keessattuu yeroo warra fokkoraadha kun fokkoraa warra Amaaraa keessaati jechaadha. Yeroo Minilik amma fakkeenya Minilik shaashii hidhata miti. Maaliif akka shaashii hidhatu beektu? Isaan immoo istaayilii Minilik jedhanii har'a shaashii hidhatanii mana amantaa keessatti waan garagaraa taasisu. Dhugaa dubbachuuf seenaa isaanuma jarri kan barreessanirraa kanan dubbise isinitti hima. Minilik mataa isaa kana baay'ee akka dhukkubudha yeroo sunitti jecha. Xiqqoo akka egaa warroonni naa olii tarii beekuu dandeessu na caalaa mataa isaa irratti wanti akka cittoo bahee baay'ee akka isa dhukkubu ture jecha. Haati manaa isaa Xaayituuni egaa dhadhaa akkuma raafamee baheen dhadhaa qabbanaa isaa sammuu isaa irra keessee fi shaashii suni niitii fedhan. Uummanni har'aa immoo dargaggoon har'aa osoo hin beekiin istaayilii Minilik jedhee ani mataan dhukkubsadhaa mataa irratti cittoon na baheera jedhee hidhataa jira jechaadha. Kanaafiyyuu kun kanadha. Nuti isaarras mootota kan faarsu osoo hin taane Kiristoosiin kan faarsu. Warroota darban asee darban kan nurratti mana amantaatti nurratti faarsu osoo hin taane Kiristoosiin kan faarsu barbaanna. Gurra kootiin kanan dhageenye mana amantaa qulqulluu Mikaa'ela Bishooftutti qaddaaseedhaaf dhaqee mootota keenya Minilik mootota keenya Teediroos warra kana nabsee isaanii nuu maarii Haayila Sillaasee Teediroosii fi Minilik jedhan ani immoo Asee Yohaannis fa'aa dhagahan ture. Asee Yohaannis immoo Tigireedha. Isaan Asee Yohaannis hin jenne Mallas fa'aa Dargii fa'aa jedhu laata eegaan ture. Garuu mootota sadi kana kaasanii nabsii isaanii nuu maarii jedhan. Ta'uu qaba. Ta'uun qabu kun manna amantaa siyaasarraa bilisa ta'uu qabdi. Kanaafiyyuu kana inni gara biraa bataskaana 410 oltu jira mana akka naannoo kanaatti jecha. Parsantii 52 ol akka qorannoon tokko ibsutti jechaadha. Qorannoon kanaan dura turetti akka ibsutti parsantii 52 ol cufaadha. Tajaajila hin qaban. Warroonni tajaajilamaa jiran jedhan iyyuu irra caalaan isaanii afaan Amaariffaatiin naannoo kanatti jechaadha. Hubadhaa. Amma barattoota dilbataa manneen amantaa Bishooftuu keessa jiran hundi isaanii afaan Oromoo ni beeku. Garuu dubbatan. Garuu hin barsiisan. Warri afaan Oromoo kophaatti adda bahanii taa'u. Amma bataskaana Yesuus irratti waggaa 8 ol muka jala miti kan taa'aa jiran. Bakka garagaraatti abbaa kanaa namni jedhuun hin jiru. Gubbaatti deemnee waltajjii irratti faarfanna yoo jedhaman hin dhagahaman. Kanaafiyyuu kanaa ol afaan Oromootiin namoonni tajaajila kana guutummaan guutuutti argachaa waan hin jirreef ammallee kana ilaalcha keessa galee namni hundiyyuu afaan isaatiin akka baratuu qabu. Bataskaanonni kufan, bataskaanonni tajaajila hin arganne akka banaman. Fakkeenyaaf naannoodhuma kana deemaa meemma Bishooftuurraa xiqqoo achi baa karaa Dirreefaa deemaa. Waajituu Gabreelii fa'aa siin deemaa. Dhihoo kan jiran naannoo Adaamaatti dhiyaatanii kan jiran Phaaphaasotatti dhiyaatanii kan jiran manna amantaa hin beekamne kan kufan hedduun isaanii jiranii. Kanadha ilaala. Warroonni tajaajilaan jiranis warroonni achi onneedhanis gaafa ayyaana bakkuma birrii gaarii argatan mana amantaa baadiyyaa osoo hin taane kan magaalaatti fiigu waan ta'eef jechaadha. Kana ilaala. Kana malee immoo inni guddaan qabxii waliigaltee 10 kanaan dura tureera. Bakka muummichi ministeeraa turanitti jechaadha. Qabxii 10 suniin waliigalteen taa'ameera. Jaaffaarraan kan hafe jechaadha. Amma jaaffaa yoo Waaqayyo jedhe egaa nuti amma waan biraan barbaannu kan nu muudamaniiru egaa isaan qawwee qopheessatanii waan garagaraa qabatanii akka barbaadan ta'aa jiru. Shaashamanneettis argineerra. Dishqaafaa waan garagaraa bireenii mana amantaa keessa kaa'ataniiru. Ammas dhugaa dubbachuuf hubadhaa. Yoo obsaan ta'e yoo isaan waliigallee seeraan hin tajaajilla jedhanii tajaajila afaan Oromoo kana seeraan nurraa fudhatan ishoo. Intaani taanaan isaan qawwee tokko yoo nutti baasan nuti immoo qawwee lamatti baasan. Kanaan booda kutannoodhaan deemuu qabna malee eenyuyyuu gadi hin jedhu. Eenyullee jechaadha. Hanga yoomitti manni amantaa kun dhugaa dubbachuuf manni amantaa kun yoo sirrate biyyi kun illee nagaa ta'a. Dhugaa dubbachuuf jechaadha. Haalli nageenyi biyya keenyaallee kan sirratu manni amantaa kun yoo nagaa taate jechaadha. Eessaan nu dhagaa Waaqayyo? Manni amantaa baddeetti, manni amantaa waan garagaraatiin xoofteetti eessaan nu dhagaa Waaqayyo? Kanaafiyyuu hundumti keessan lafa jirtanitti qophaa'a. Kanaaf qophoofnee taa'uu qabna. Nuti kan nuti barbaannu amma Oromiyaa keessatti naannoo miliyoona 15 olii Ortodoksii jira. Oromoon biyya kana keessa jiru immoo Oromoo Ortodoksii miliyoona 15 kana wajjin jira. Hubadhaa.
Kanaafiyyuu kana ilaalanii Oromoo Ortodoksii miliyoona 15 duuba jirullee ilaalanii maal gochuu qabu? Waan kana dirqama mataa isaanii fudhatuu qabu jechaadha. Sabni kun tuttuqaan jaalatu gaafa ka'eeyo akkuma kanaan duraa sunidha jechaadha. Kanaafiyyuu kanadha dhumarratti isa dhumaati jechaadha. Waan nurraa eeggamu nuun jechaadha. Amma kana dhageenya miti. Amma kana waliin mari'anne jechaadha. Tokkoffaa akkuma sila kaase akka guugee garraamii taane akka bofaa immoo abshaala ta'uu qabna iddoo hundatti jechaadha. Egaa hiika isaa kana siniif hin ibsu hundumti keessanuu ni beektu. Kanaafiyyuu kana hundarratti egaa akkuma bofaa abshaala ta'uu qabna bakka abshaala ta'uu nu barbaachisutti abshaala taanee bakka garraamii ta'uu qabnutti immoo garraamii ta'uu qabna. Kana malee waldaa qulqullootaa fi waldaa daandii abbootaa jedhamu yoo danda'ame akka waldummaa isaaniitti keessattuu waldaan qulqullootaa akka waldaatti taa'uu qaba. Akka waldaatti hojii isaa hojjechuu qaba malee abboota gidduu galee kan baxabbatu ajandaa kan kennu waan garagaraa kan hojjete akka hin taane hundumti keessan har'aa kaastanii wantoota isaan dhoowwuu qabdan kan nurraa eegamu jechaadha. Isaan dhoowwuun har'aa kaasee nurraa eegama. Kan raasaa jiru kan mana amantaa balleessaa jiru isaan. Fakkeenyaaf birrii hedduu qabu biyya alaa biyya keessaa gamoo garagaraa qabu waan garagaraa qabu. Yuunivarsiitii keessatti amma gibbii gubbaan jiramee qarshii walitti qabamu. Yeroo soomaa daabboon hin gurguramu. Daabboon yuunivarsiitii hundaa gurgurame sun eessa dhaqa? Isaaniif galaa jechaadha. Warroonni waldaa qulqullootaa keessa turtan jiraachuu dandeessu. Miindaa keessanirraa parsantiin 2 moo 3 kutama. Akka kurneetti jechaadha. Ji'atti jechaadha namoota meeqaaf akka isaaniif isa gara isaaniitti gala jechaadha. Kanaafiyyuu kun isaan baay'ee qarshiin mana amantaa baay'ee isaan furdiseera waan ta'eef jechaadha. Isaan kana mana amantaarraa akka bu'an har'aa kaastanii hojii hojjechuu qabdu jechaadha. Kanaafiyyuu mana amantaa keessa seenanii murteessoo osoo hin taane hundumti isaaniiyyuu akka waldaatti bakka waldaadha akka waldaatti mana amantaa tajaajiluu qabu jechaadha. Kanaafiyyuu kanatu nurraa eegama jechaadha. Inni gara biraa immoo bakka jirtanitti koreen jirtanii egaa tajaajilli keenya keessatti maaltu faan qata beektu yeroo baay'ee wantoota nu hanqatu tokkoffaa akkuma silan jedhe miidiyaan qabnu. Hubadhaa isaan miidiyaa hedduu qabu. Nuti miidiyaa qabnullee akkamiin akka nu jalaa duuchuu barbaadan nuti ni beekna jechaadha. Miidiyaa hin qabnu jechaadha. Hanqina hedduu qabna. Wantoota hedduun nu barbaachisa waan ta'eef kanallee hundumti keessa yaada keessa galchuudhaan akkamitti akka jabaannee deemnu akkamitti akka wal qabannee deemnu gara fuulduraatti jechaadha. Kanaaf gara fuulduraatti walumaa galatti kan nurraa eeggamu har'aa kaastanii rakkina keessan bisootii keessan walitti nu dhiyeessina. Ebilu akkas na godhe hin jedhiina. Gara fuulduraatti maal godhu? Ebilu maal goonu? Mana amantaa keenya kanaaf maal taasisnu jedhaati gara fuulduraatti waan gochuu qabdan har'aa haasa'a malee gonkumaa wantoota sadarbe kana hin haasa'inaa bakka jirtanitti cimaa dhaabbadhaa hin sodaatinaa wanti nama sodaachisu hin jiru nuti kan barbaannu egaa namni hunduyyuu maqaa isaa baratee gaabbii galee fooniif dhiiga waaqayyoo fudhatee akka mootummaa isaa dhaalu waan ta'eef kanadha egaa xumureera galatooma.